Malte, I don't know, something happened, people. Malte had done it. I wonder what happened. Wow. One time before that, I don't know, I don't know what happened. Wait, I don't know, this is the first time I see this. If I'm not going to dance it, one day I dance it in Beku. Kanafu, I'm a Tandibia. So, why to come out of Mukanarati? Ani not to Mulatu. Kanamo Anaduat, of you could even do Bacharani, one not to Mulatera, one Bekura, cannot Mulatu Randu, but Anmatu Batinobra. Why no Bramti? Why go to Kunis? A can yadukun. Kanafu Tokumakana, Fedi Jarabing, Almumbu Fabuman, Amani Tokumaja, the Roman Kanafu, Sanuf, Makasan in the Husan of Tokuma, some fit inside Romula Faratume, one Tabarban Bragahood, do the Kenya Batamani, Canada and Grassasin and get Duma Kenya Batamani Gavo Romula Fate, it's Senu Barbadu Malesan, no Jinwato Cambarbanek, Be Camara, Garu, why sign to Betusum Barbanus and Tokusum Barban, why? Oromoo lafarraa dhumay lafarraa nuftura baay'ee salphaadha saba guddaa kana saba xiqqaa gochuun salphaadha hin danda'amaa hin gochuus danda'u kanaafu of eeguu qabna garuu dubbachuu hin qabnu tokkummaadha jennee safaarsuu hin dandeenyu maaliifin kun sobadha sobarra dhaabannee immoo mana ijaaruu hin dandeenyu soba taanii bilisomuu hin dandeenyu kanaafu Oromoo kana beeknee haa jabaannu walaa jabeessinu Oromoo wal maddii haa dhaabbannu of qabna nama biraan qabnu nuti yoo sagaleen hin jiru meefachuu tan dabaluu hin danda'u. Sagaleen kana caalti dabaluu hin danda'u dhiifama naa godhaagaa sagaleen kanuma kanaafu Oromoo sobarra dhaabachuu dhiibnee dhugaa ol dubbifnee nuti ani waan san beeku waa sheeriin taaniifu kanaafu gaamee calibneetuma namaa faa haasa'een fixeen laala waan inni ta'u mee olaa jabeessinu Oromoo tokkummaa taanu dhugaa jiru beeknaa eenyumtu Oromoo maddii dhaabachuu akka hin jirre garuu nama hin tuqnu nuti amma nama hin tuqus nurra hin jiru nama sin tuqnu ofuma keenya jabeessinu olaa jabeessinu haa jabaannu dhugaa jiru dubbannee wajjin haa jiraannu jedha waa lammaffaa maan dubbachuu barbaadu waa'ee daasporaati daasporaan nuti okay dhumarrattan godha yee daasporaa mee nuti amma nama jechaan maal mee afachii Oromoo nan isin gaafadha nama jechaan akkuma uumaa nama jechaan maal jechaadha mee isin fi kana maanatti maame nuti amma nama ofiin jenna miti horii caallaa nuti kana ofiin jenna nama yoochaa maa jechaadha nama jechaan namummaadhaan wal maddii dhaabachuu jechaadha malee horiinis argitee ijoollee dahee guddifatee jiraatee du'a baqa horiin akkuma keenya kana jechaadha nama jechaan garuu maali jennee gaafannu eega waliin gargaarre eega nama siduuf lolle eega nama siduuf maallaqan kennine ati akkamitti nama ofiin jettamee Oromoo gaafiin si gaafadha ati ko gargaaramtiit as geessee gargaaramneet as geenye miti warri nu du'e ko haadhaaf abbaa nu caalam lubbuu isaanii nu kennanii haadhaaf abbaa kee gargaartee nyaattee dhugdee boorsaa bitattee kophee bitattee kanumaa jireenya siif jechaadha biyya firiijii geenyaan kanumaa jireenya namni sun nu du'e tan as geenye ko an dhalachuu dandeenye ko Oromoon nu du'eetiin anaan dhaladhe abbaan ko haati ko han jiraatan waan Oromoon lubbuu isaanaa kenneef kan akkamitti irraanfanna maallaqa kennu akkamitti garaa jabaanna daasporaa abbaan fe'ee haa nyaatu qarshii kennine ani waa tokko godhee duunaa hoyyoo soomaan godhin du'urra ofirraa baaftee ta'uu kennite nama jechaan ko nama jechaan akkamitti horii caallee eegaknuti waan namarraa eeggamu goone of gaafadhaa wanta kana jireenya chaan kophee jiru miti dubartii lipisiikoo dummii kudhachuu gadi ba'anii mul'achuu miti mataa keenya dhahachuu miti kophee guyyaa guyyaadhaan jijjiiruu miti nama jechaan kana miti akka gurraacha akka gurraachi nu du'e tan dhufne akka dubartii ko dubartii nu falmite nu tarra dubartii mirga keenya eeggame malee waa tokko firiyaan argamu hin jiru Oromoo wal maddii haa dhaabannu irraanfatina adiin siloolee tanatti bishaan sun keessaa fuudhamtee as geesse haa Oromoo akka keessa joortee mirga kee nama dheemtee tan as geesse kana irraanfatina Oromoon lubbuu isaa sii kenneera maaf wal irraanfanna Oromoo jireenyachaan of mul'isuu duwwaa miti nama wallaalaadhaan kana godhu haa barannu haa of beeknu haa nama taanu ani dhaladheef maaltu jijjiirame jennee ofaa gaafannu haadha kof abbaa koo miti obbolaan koo duwwaa miti Oromoodhaan maaltu jijjiirame naaliin dhalachuu isiitiif maaltu dhume nama tokkoof ani maalan jijjiiree lafa kanarratti namni as ga'uu koo kana meelaalaa ani koo ofii as of hin geenye nama tasiin nagahe saba koo adiin na qarqaare gurraachi na qarqaare dubartii dhiira na qarqaare
oromoo adamnu oromoo wala jabeessinu namni keenya dukkana keessa jira oromoo lakkisa hajabaannu baay'ee kun baay'ee sensitive nuti ta'uu qaba kuni ani dhugaansitti nama jireenya koo keessatti rakkinan qaban akka maaliis ta'e waa'ee oromoo baay'ee na boosisa waa'ee oromoo baay'ee natti dhagahama nama ta'uu koo kanaan beekaan nyaadhee buleef hin gammadoani kafan haaraa biteef hin gammadoani saba koo gargaareef hin gammadaani gaafa sabni koo bilisoom hin gammadaani kana maaf nutti hin dhagahamu oromoo baay'een kun dadhabummaa kun wallaalummaa gowwummaa horii gadi ta'uudhaan namatti agarsiisu kun nama ta'uu keenya miti horiidhaa gadi nuti hamma saba keenyaan dhaabanne amnummaadhaan dhaabanne namni nun beekne nu dhaabate adiin nun argine nuuf mirga keenya nu falme dubartiin si argite hin beekne dubartummaa keetiis maddii dhaabatte nama obbaleessa kee nama sii jedhee du'eef akkamti dhaabachuu dadhabde oromoo kaayee oromoo waan qabdu ni dadhu damoosa keenya jiru kennan oromoo nyaadan hiduu miti namummaan anomtu narraa irratee miti anan bohu saba kootiif an bohu oromoo kana beeka homtuu nan norri dhandeena namni beektan na beektu anis of beeka maal oromoo maal baaf samnuu dhabna maal namummaa dhabna oromoo nama tokko abalu jagna jenna abalu goota jenna gootummaan maali gootummaan dabarsanii of kennuudha dabarsanii of haa kenninu ofirraa calqabi sammuu namarraa homaa gochuu ofirraa calqabi gootummaa Fayyisaa Leellisaa maa goota ta'e of dabarsee kenne Mararaa Guddinaa maa goota ta'e jireenya isaa dabarsee kenne oromoon nu dhufe of lubbuu isaa dabarsanii nu kennani maallaqa miti maallaqa dabarsinee haa kenninu kafana kophee miti haa beeloof nu joolle hin danda'ama kuni nuti feenaan bakka feene geenya ofitti nutti roorramuunaa dhaabbatu wanta nurraa eeggamu tokko namni lubbuu keenya nu gaafanne namni ijoollee keessan kennaa nu jedhan jiru namni kottaa du'aa jedhan jiru nu qarqaaraa jedhan haa qarqaarru karaa danda'ame hunda mindaa keenya waggaa tokkoo kenne maal waggaa 5-3 sabooda namni keenya bulisooma hanqabnu hundoo kenne maal hoo quncaari maali hoo beelofne maali hoo qullaa deemne maali unuuf du'aniim jarru kun unuuf godoodamaniim unuuf hidhamaniim lakkisaa oromoo waa'ee oromoo na baay'ee sensitiifiidha ifa manaa godhaa bookootiif garuu dhugaa jiruudha kun waan keessa goo jiru dubbachuun qaba ittilleen qaana'u dhugaa jiruudha oromoo haa jabaannu wal haa jabeessinu goota jechaan dabarsinee ofaa kenninu haati keenya sabbataa hidhattee tan ishin nu deesse nuti bakka qoricha jiru bakka hundi jiru jirraadha maal dabarsinu dubartii tokkoof intala tokko barsiifnaa nuti obboleettii keenya miti adaadaa keenya miti nama hin beekne tokko oromoo tokko haa barsiifnu wal maddii haa dhabannu ijoollee dubartii warra dubartoota rakkina dubartii baay'ee beekna wal maddii haa dhaabannu meewu tokko taanee 3-5 taanee mana barumsaa tokkotti ijoollee lamaan tokko haa barsiifannu eessayyuu haa ta'u ani giddiin qabu eessayyuu hamma oromoo saba tokko gargaaruu eegate holaa qarqaarru ijoollee ani waa tokko narraa irratee miti naan gaddiina waa tokko hin taane ani garuu oromummaa koo na boossisa keessa koo waan jiruuf dhugaa waan ta'eef an boohaaf gochuu waan dandeenyuuf an waafan gadduuf an boohan malee waa biraatiin miti oromoon akka kana gochuu danda'u nan beekaan eenyuyyuu akka oromoo diin dhaabanne immoo beeka ani oromootti diina baay'isuuf miti dhugaa jiru kana beekuu qabna oromoo of malee eenyu akka hin qabne beekuu qabna oromoon hundumtuu sammuu keenyarra deeme unuun gadi nu qabee lafa keessa nu awwaaleet angoosu nuti ba'uu barbaada oromoo lafarraa fixeet kanadhaan isaan eeggatan ta'anii kana beekaa oromoo kan isaan ta'anii callisanii ilaalan nuti dhumnee isaan aangootti dhufuudhaan malee waa biraatiin miti oromoon hunda kana beekuu qaba nuti callifnee ilaallan ijoolleen keenya nurraa dhumnaan boru dhiiga keenyaan akka gandi bilisoomu beekaa kunis dhugaa jiru fuuldura keenyadha hamma fe'ee jabaannu malee du'a wal ooshinu malee wal jajjabeessinu malee handuuba keenya taa'ee nu laalu waraabessinu nyaatuuf hundumtu oromoo nyaatuuf qophaa'ee jira kana beekaa oromoo dhiiga obbolaan keenyaan bilisoomullee akka hin dandeenye beekaa nutti kolfama muree keenya qixa oromoon jabaadha haa jabaannu ijoollee haa wal jabeessinu ani akka oromoo diina baay'atu miti waa baay'ee dubbachuun waan nam dubbanneefuu kanaafidha kanaafuu nuti ani dhugaanatti waan tokko maan dubbachuu barbaadu waa'ee warra shanii dubbattan isa ijoollee aarisii ajjeesan ijoollee amboo ajjeesan manaamin jettan kana sirriillee yoo ta'e ani waan dubbachuu barbaadu ani wallaggallee miti garuu waa tokko dubbachuun isa ani oromoodha yeroo hundayyuu waa'ee wallaggaa isaan ijoollee wallaggaa ta'in dubbatiina hannamicha sun jala hiriiran ijoollee nam 3-4 isaa dalagu jechaadha malee isaan wallaggarrallee harkan qabne kana beekuu qabdu
warra wallaggaan jedhiin isaa warra wallaggaa miti ani jarri kun oromoo iyyuu miti jedhee falma kakooti daawud ibsaa leencoo lataa isaa warra buna funaanuu dhufee nu biratti oromoo gurgureedha anaaf intala tokkoof ana duwwaadhaan dubbate kan na biraa miti kanaafu isaa wallaggas representing godhan wallaggarraas waa tokko goone isaan nama isaan jala jeemu du'a ooluuf ijoollee oroo wallagga sadii isaan qaxaratan wallagga arrabsamuun qawme kana isaaniitiif isaan wallaggaafis oromoodhaaf waa tokko dhiiguyyuun barbaadan isaan du'a oromoo gurguru oromoo tan isaan achi dhaabatanii jiran jara kana warra shanee jettan as jala kaattan ijoolleen feesbuukii duubatte jechaadha har'a shanee taatan meerisiiti tokko natti agarsiisaan birriisin dooneet gootan birrii tokko na caala dooneet gootan taanaan risiitan qaban hundaafuu natti agarsiisaatis gaafas wal falmina afaan himmiti bilisummaan isin maallaqaallee shanee akkan deeggarnan beeka afaan hin sobne as keessatti hoolaan nurra dhoofu warra bitamtan malee shanee akkan isin maallaqa tokko baaftan akkan deeggarnan beeka sanittan hima 99.9% warri shanee jettan asirratti iyyitan akka shaneedha dumbulloo tokkoon kennan beekan dumbulloo tokko akkasin kontribiituun goone sobdaniit malee isinis illee fakkeessitanii boru oromoo lafa raftisiiftanii aangoot ba'u warra rakkatan keessaa tokkodha isin bitamtoota warra feesbuuk irraa nu arrabsitan na arrabsitan waa tokko narraa fuutu dumbulloo tokko natti kan narraa fuutu waa tokko eenyummaan koo ittan fufa eenyummaan koo dhaabadheen de waan godhun godha waan as na gootu hin jiru garuu oromoo biidhaa jirta ati maal oromoo waan hin taaneef kan sitti dhagahamne argite alaabaa fuudhanii aba'ana jette eega dhiira taate alaabaa fuudhaa qidhaa dhaabadhu kaatachi maasa bakkeessatti makamta alaabaa keessumaa baattee kophaa kee naabattu maasa barguchiifte eega dhiira taate as feesbuuk irratti iyyuu miti bilisummaa dha feesbuuk irratti miti dumbulloo tokko akkasiin shaneedhaan kenne beekan nan beekna nanis hin beeka wal beekna warra akkas geeta